daawwattoota keenya Piraayim miidiyaarraa oduu yeroo kanaa qabannee isiniif dhiyaanneerraa. Oduu waliin andaraattuu dastaati. Naannoo Tigraayitti olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfii fudhatame waliin walqabatee qaamoleen sarbama mirga namoomaa raawwatan seeraan akka gaafataman ministeerri muummee Abiy Ahmed himan. Dhimmi hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa gudduseentummaa hirmaannaa qaama arfaffaa fi shanaffaa hin barbaachisu. Marii waliigaltee biyyoota sadeenii qofaan hiikamuu qaba jedhe ministeerri dhimma alaa Itoophiyaa. Niijeer keessatti hidhattoonni namoota 137 ajjeesan. Kunneen hangafoota oduu keenyaati. Gara bal'ina oduu keenyaatti sin dabarsina. Nu hordofa. Naannoo Tigraayitti olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfii fudhatame waliin walqabatee qaamoleen sarbama mirga namoomaa raawwatan seeraan akka gaafataman ministeerri muummee Abiy Ahmed himan. Muummichi ministeeraa Abiy Ahmed kana kan dubbatan yaa'ii mana maree bakka bu'oota uummataa 11ffaa irratti gaaffii isaaniif dhiyaateef deebii kennaniini. Dabalatasaa Natsaannat Jamaal akka taanutti qopheessitee jirti. Manni maree bakka bu'oota uummataa yaa'ii idilee 11ffaa har'a gaggeessee irratti miseensonni mana maree gaaffiilee fi yaada kaasan keessaa dhimmi naannoo Tigraay isa tokko. Haala qabatamaa naannicha keessa jiruu fi sarbama mirga namoomaa raawwatame jedhame irratti gaaffii ka'eef ministeerri muummee Abiy Ahmed deebii kennaniin naannoo Tigraayitti gara waraanaatti akka hin seennee fi haalli kun akka hin uumamne hedduu yaallee turree garuu dhageettii hin arganne jedhaniiru. Waraanni ammoo miidhaa dhiisee darbuun isaa hin oolu kan jedhan ministeerri muummee Abiy Ahmed olaantummaa seeraa kabachiisuuf tarkaanfii fudhatame keessatti miidhaan akka gahu ni hubatama jedhaniiru. Garuu kanaa waliin walqabatee qaamolee yakka raawwatame keessa hirmaatan seeratti akka dhiyaatan ibsaniiru. Wuggiyaa xifaat nama buzoochi godaal xiyyaaqee illoo. Waraanni badii geessisuun isaa hin oolu. Naannoo Tigraayittis badiin gahee jira. Sarbama mirga namootaa waliin walqabatee dubartoonni gudeedamuu qabeenyi saamamuun akka geggeeffame ragaaleen ni argisiisu. Raayyaa ittisa biyyaa waliin dhimmicha irratti 7-1 guutuu gamaggamneerra. Miseensa raayyaa ittisa biyyaa ta'ee yakka gudeeddiif saamichaa irratti kan hirmaate seeraan ni gaafatama. Inyaa juntaa mitaan yaalamu inji hizbaachin aggosaa qalalaalamu itti ayyaqaala. Sarbama mirga namoomaa naannicha keessa raawwatame jedhame irratti qaamoleen biroos qorannoo gaggeessaa jiru kan jedhan ministeerri muummee Abiy koomishiniin mirga namoomaas bu'aa qorannoo taasisaa ture yeroo dhiyoo keessa ni ifoomsaa jedhaniiru. Quqamtoota mirga namoomaa ta'anii kan himan haleellaa maayikaadiraa fi raayyaa ittisa biyyaa irratti qaqqabee homaa hin kaasan. Naannoo Beenishaangul Gumuz lammiilee hedduun du'aa jiru waa'ee isaanii qaamni dubbatu hin jiru kan jedhan ministeerri muummee Abiy quuqamtoonni mirga namoomaa ilma namaa hundaaf quuqamuu qabu. Ilaalcha isaanii sirreessuun miidhaa Itoophiyaa irra gahu hundaa ija tokkoon ilaaluu qabus jedhaniiru. Miidhaa naannicha keessa qaqqabee dandamachiisuuf deeggarsa barbaachisaa taasisaa jiraachuu kan ibsan ministeerri muummee Abiy Ahmed bu'uraalee misoomaa naannicha keessatti barbadaa'ee suphuudhaaf maallaqa biiliyoonaan lakkaa'amu baasii taasisaa jiraachuu himaniiru. Lammiilee deeggarsa barbaadan miiliyoona 4.2 qaqqabuu danda'amus himaniiru. Gaaffii biraatiin biyyattiitti bakka garaagaraatti walitti bu'iinsa uumamuun lubbuun lammiilee gaaga'amaa jira. Tibbanas naannoo Amaaraa godina addaa saba Oromoo kamisee fi Shawaa Kaabaa gidduu uumameen miidhaan gahu ka'eera. Mootummaan maaliif walitti bu'iinsa uumame kana tasgabbeessuuf naannichatti qaqqabuu dadhabee jechuun gaaffii miseensota mana maree biraa ka'eef ministeerri muummee Abiy deebii yoo kennan mootummaan federaalaa akkasumaan naannolee gidduu hin seenu. Kanarraa garuu hawaas naannoo san jiru kan waliin jiraataa turedha. Dhimmicha hadheessuu caalaa qaamolee gocha badii keessa hirmaatan seeratti dhiyeessuu faladha jedhan. Ummanni Walloo fi ummanni Kamisee bara dheeraaf kan waliin jiraataa ture kan jedhan ministeerri muummee hunda caala waliif kan yaadanidha. Kanaaf nageenya buusuuf waliin hojjechuu qabus jedhaniiru. Ya Kamisee hizb, ya Walloo hizb nawu. Ya Walloon hizb acafachifam, ya Walloon hizb acafachifawu. Ummanni Kamisee obbolaasaa ummata Walloo hin miidhu. Ummanni Walloos ummanni Kamisee obbolaa isaati. Gidduu galee kan nyaachisaa jirutu seeraan gaafatamuu qaba. Uummanni kun duras waliin jiraachaa ture. Gara fuulduraattis itti fufa. Dubbiin akka hin hammaanne hojjechuu qabna. Uummanni naannichaas nageenya buusuuf waliin hojjechuu qaba. እንደዚ አይነት በጣም ወደ ጫፍ ሄደ ነገር ሰከን ብሎ ማየት ጠቃሚ ይሆናል። ጠቃሚም ይሆነው ሰክነን ሞት መቀነስ ነው።
imma filannoo caamsaa dhufuu gaggeeffamuuf jedhu walii wal qabate gaaffii ka'eef filannoon kun maaluu ta'u ni gaggeeffamaa jechuun ibsaniiru. Ministeerri Muummee Abiy Ahmed filannicha nagaa dimokiraatawaa fi haqa qabeessa akka ta'u ga'ee isaanii akka bahatan ni ibsu. የዚህ ምርጫ ዋንኛ ዓላማ ዲሞክራሲያዊ ካዮን ፍለኖ ካና ዲሞክራታዋ ነገቀበስ ፓርቲሌን ሁንዲ ወልቀተ ካን ኢረት ህርማታን አከተው ምርከኔ ሱዳ ዮ እንጂፈን ሞቱማ አመጅሩ ኢራ በገገመደን ጀኔ ካራነጋን አንጎ እንደበርሲና እንጂፈኖን ኬኛስ ካራሴ ረቀበስ ተውን ተውቀባ ኮረጆን አከይነተም ፍለንጭ አከሂን ጉፈኔ ጎቹስ ቀምና ብናሸንፍ በህጋዊ መንገድ ብቻ እንዲሆን ኮሮጆ ላለመስረቅ እንቅፋት ላለመሆን በየቲንኩን ረኮ ወልጣጣ ከሳባቴ ገረፉ ለድራት ኢመሉ አከደንዴሱፍ ኡመን ኢትዮጵያ ሰገሌ ሳቲን ከኒሳፍ መሉ ፊለቴ በየቲቲፉፍ ሲሱቀባ ጀቹኒ ሲብሰኒሩ ለምህድ ሐሩም ሰጉድቻ ኢትዮጵያ ግዱሴንቱማ ህርማና ቃማ አርፈፋፊ ሸነፋ ህምበርባችሱ ማሪ ወሊገልቴ ቢዮተሰዴኒን ቆፋን ሂከሙ ቀበጀት ሚኒስትር ኢማላ ኢትዮጵያ ዱብህማ ሚኒስትር ኢማላ አምባሳደር ዲና ሙፍቲ ሐረድ ኢማማሬ ሂድ ሐሩም ሳወል ቀበተን ረቲ ኢብሳ ከነኒሩ ደበለንሳ አከታኑት ሲፍዲያታ ዱብህማ ሚኒስትር ኢማላ አምባሳደር ዲና ሙፍቲ ኢማሂድ ሐሩም ሳውሊ ወልቀበቴ ጅሩረቲ ኢብሰከነኒሩ ሐሉ መከናኒስ ኢማሂድ ሐሩም ሳ ወሊገልቴ ቢዮተሰደን ቆፋን ከንሂ ከሙረጅደን ቃሞሌን ማሪ ኢረጅራን ዮ ወሊገለሙ ባቴስ ሆገንቶተ ቢዮተሰደን ይፍያቹን ሙርቶ አርገተመሌ ግዱሴንቱማ ቃማ አርፈፋፊ ሸነፋ ህምበርባቺሱስ ጀዳኒሩ ሂዳለ ጋባያ ረት ማሪን ቢዮን ሰዲን ከነዱራ ደምሰሳቱራን አመለ ከፉፉ ህምበርባና ዳምኒ ገምታ አፍሪካ ሞዩን ተከናከ ዱርሱ በርባና ቃምኒ ብራስ ከሰ ሲኑ ፈማ ሰበብ ንዛኑት ሙለነይ ዋን ሲኑ ፍዝንቀቡ ማሊፊ ወንተ መጀልቀ በመኩን ዳንጋጋው ቀባ እንዲዱሙ ቀቡ አንጀሉ ቀም ኢማ ዲፕሎማሲ ሲያሳ ወሊ ወልቀበቴ ጅሩረት ኢብሰካን ከነን አምባሳደር ዲናን ኢትዮጵያን ነገኛ ቢያ ኤክስሱ ረት ሾር ኦላና ከንቀብዱ ዮተኡ ቢዮት አፍሪካ ከሰትስ ገሄም ባቻ ጅርቱ ኦላና ተው ረት ማሪንጎ ደሜራ ጅራኒሩ ኢትዮጵያን ነገኛ ቢያ ኤጉረት ተስከቢ ቢያ ኤጉረት ጋይን ሲንቀብዱ ጉዳ ተው ይሳ ከነድረ ኮንጎ ረት ላይቤሪያ ረት ሳውዲ ማሎ ኤኙ ሱዳን ረት ሶማሊያ ረትስ ጋይ ጉዳ ከተበታ ቱርቴ ህመሜራችሁ ለሚሌ ኢትዮጵያ ቢዮተገራገራ ጅራን አካታ ኢሳን ገረብያት ዴቢው ደንዳን ረትስ ከመርያተ ሚዮተው ኦላንቱማ ሴራ ኤክስሱፍ ተርካንፊ ቢየቲ ከሰት ፍራተማ ቱሪ ረትስ ሁንዳኡን ኢጃርሰ ቢያ ወልቀበቴ ዲሞቶ ወጀተማ ጅራን ኢላልቺሱን ቢዮተ አካሜሪካ ወሊን ወልታአኒ አከ ወጀቹን ደንዳ አሙረትስ ማሪን ታስፋሜራ ጅራኒሩ ባላ ኦላንቱማ ሴራ ቢየከሰቴ ጉዳ ፏንቶ ወጀተማ ቱሪ አቺምቦ ደሞ ቢየቲ ዴቢያኒ ያሩረት ወንተው ወጀተማ ጅሩ ከሰቱ ትግራይ በነኒ ወራላ ኡፍ ወር ገርጋሩ በርባደን አከት ገርጋረን ምርግል ማናማቱ ቀመ ወር ጀዳኒስ ምርግል ማናማ ወረቱ ቀ አከሚተካ አዳምባሱ ደንዳሙረት ወጀጀቹን አከ ደንዳሙ ወልታ ሃሳ ጎደሜ ቱሬ አቸረተ አሜሪካን ኢትዮጵያ ወጂን ወልታታ ያቆጀቱ ኤርጋን ደበርሰመ ጅረቹዳ ይባ ኢትዮጵያ ረጅሩ ኢሪሱፍ ዳለቶን ኢትዮጵያ ቢያ አላጅራን ሄሪረ ደገር ሳሞቱ ማ ኢትዮጵያ ፍባን ሄርጋ ህጭማ ደበርሱስ ሂማኒሩ አከሱማስ ማሪን ኤርጋ ማአዳ አሜሪካ ኢትዮጵያ ዱፈን ወሊን ታስፈሚፊ አዴም ሰነጋ ከበቺ ሱፊ ደገር ሰምርገና ሞማ ሆጂ ሚኒስቴር ሙሜ ዶክተር አቢ ሃይመድ ሚኒስቴር ሙሜ ኢቲያና ኦቦ ደማቃ መኮንኑኒፊ ኮሚሽኒ ምርገና ሞማ ኢትዮጵያን ኦጀተመ ኢረቲስ አምባሳደር ዲና ሙፍቲ ኢብሰከነኒሩ ኢትዮጵያ ፊ ኤጀንሲ ወልተን ሰይድ ለዱኛ ኮሪያ ወሊገልቴ ደገርሰ ዶላር ሚሊዮን 100 ሚሊ ለማመለጥቴሱ ሂማሜ ወሊገልቲቻ ዴታ ሚኒስቴር ማለቃ አዴ ያስሚን ውሃ በርቢ ፊ ኢትዮጵያ ቲ ዳይሬክተር ኤጀንሲቻ ዶንጊ ሆኪም ወሊን ማለጥቴሰኒሩ ደገርሲ ማለቅቻ ፕሮጀክቶተ ሰዲጅቹን ወጎተ ሸናን ፈነቲ ፎየን ሰሚሶ ማባዲያ ጅጅረ መቀለንሳ ተአቹፍ ኤግምሰናኖ ደንደመቺሱፍ አከሱማስ ሚሶ መስሉላፊ ሰገንታ ሚሶ መቀርቀራ ለገን ፊንፊኔ ኦጅራ ኦልቹፍ ከንገርጋሩ ተኡ ሄማሜራ ከነማሌስ ሚሶሞ መጋሪሳ ቢየቲ ደገሩፍ ጅራቶተ ኩመሸንተ ሚሸን ናነወን ኦጅራ ኦሉቲ አከፈየደመን ኒታስፈመጀቹን ተጃጅሊ ኦዱ ኢትዮጵያ ገባሲራ
Bordin filannoo biyyaalee saa meeshaalee filannoo marsaa jaaffaaf oolan biyya alaarraa gara biyyaa galan gara naannolee filannootti raabsuu eegale. Itti gaafatamtuun quunnamtii uummataa boordii filannoo biyyaalessaa Sooliyaanaa Shimallis akka ibsanitti meeshaaleen kunneen Dubaayitti maxxanfamuun gara biyyaatti kan galan yoo ta'u, bitootessa 13 bara 2013 irraa eegalee gara naannolee filannootti geejjibamuu eegaleera. Saanduqni gara naannolee fi buufataalee filannootti raabsamu kun meeshaalee garaagaraa gosoota 9 of keessaa qabaachuu isaa fi dabalataanis taabletoonni fi sanitaayizeriin wal faana kan geejjibaman ta'uu ibsameera. Meeshaaleen kunneen buufataalee filannoo 49 fi 47 kan raabsaman yoo ta'u, sanadoonni filannoo kunneen afaan Oromoo dabalatee afaanota biyya keessaa 5 qophaa'ee ta'us himameera. Biiroon bulchiinsaa fi misooma manneenii magaalaa Finfinnee rakkoo fi fedhii mana jireenyaa hawaasaa furuuf hojjechaa jiraachuu ibseera. Biiroon bulchiinsaa fi misooma manneenii bulchiinsa magaalaa Finfinnee rakkoo fi fedhii mana jireenyaa hawaasaa furuun fayyadamoo gochuuf waldaa hojii gamtaa manneenii waliin kanneen bara 2005 irraa eegalanii sagantaa misooma manneenii 2080 fi 460 qusachaa turan hirmaachisuun hojiitti galuuf qajeelfama bahe irratti ibsaa laateera. Hooggantuun biirichaa Dr. Maskaram Zawudee kanneen mana jireenyaa waliiniif bara 2005 irraa eegalanii qusachaa turanii fi galmeen qusannaa isaanii hin cufamne fedhii fi ga'umsa waldaa hojii gamtaa manneenii waliin keessatti hirmaachuu barbaadan qofatu galmaa'as jedhaniiru. Akkaataa fedhii qamaniin gurmaa'anii mana waliinii abbaa ciisicha 1, 2 fi 3 adda ba'ee carraan bakka itti ijaarratanii ni bu'as jedhameera. Tatamsa'inni koronaa vaayirasii dabalaa waan jiruuf hawaasni of eeggannoo taasisuu akka qabu ministeerri fayyaa beeksise. Ministeerri fayyaa Dr. Liyaa Taaddasaa weerarri koronaa vaayirasii babal'achuu isaatiin lakkoofsi namoota hedduu dhukkubsachuun bakka tursiisa addaa turan 7460 ga'ee yeroo ammaa 600 olirra gahuu himaniiru. Akkasumas namoonni 419 ta'an lubbuu dhabaniiru. Wayita ammaa dhukkubichi magaalaa Finfinneetti hammaachaa jiraachuus ibsaniiru. Magaalota naannoleettis babal'achaa jiraachuun yaaddoo miras jedhaniiru. Meeshaan oksijinii qilleensa kennuun dhukkubsattoota deeggaraa jiran baay'isuuf dirqamuu keenyaan kanneen miidhaman suphoo fi haaraa bituun lakkoofsa baay'isuuf hojjechaa jirras jedhaniiru. Haguuggii fuulaa kaawwachuun yeroo kamiyyuu caalaa murteessaa ta'eera kan jedhan Dr. Liyaan bakka cidhaa, boo'ichaa, manneen amantaa fi bakka uummanni baay'atutti haguuggii fuulaa malee socho'uun mul'achaa jiru nu yaaddessuu isaatiin poolisii federaalaa waliin ta'uun seera gama kanaan jiru hojiirra ni oolchinas jedhaniiru. Oduu alaattii wayita ceenu Soomaaliyaan lammiilee ishee 2,27,000 hanqinni wabii nyaataa mudateef hawaasa idil-addunyaa deeggarsa gaafatte. Wayita ongeen hamaan mudachaa jiru kanatti lammiilee Soomaaliyaa hanqinni nyaataa mudateef gargaarsa barbaachisu kennuudhaaf hawaasni idil-addunyaa deeggarsa maallaqaa akka taasisu dhaamteetti. Ministeerri dhimmoota namoomaa to'annoo balaa Soomaaliyaa Kadijaa Muhammad Diriyyee akka jedhanitti miidhaan lolaa hooma hawaannisaa fi COVID-19 irraan kan ka'e lammiileen biyyattii dararaa hamaadhaaf saaxilamaniiru. Kanarraan kan ka'e hawaasni idil-addunyaa dhaabbileen dhuunfaa fi dhaabbileen siibilii deeggarsa namoomaa gahaa kennuudhaaf lubbuu lammiilee Soomaaliyaa akka baraaran waamicha taasisaniiru jechuun kan gabaasee CGTN. Niijeer keessatti hidhattoonni namoota 137 ajjeesan. Kibba dhiha biyyattii mandaroota Intaazaayin, Bankarootii fi Wistaanee naannoo daangaa Maaliitti argaman keessatti haleellaa dhaqabeen namoota nagaarratti dhukaasa banameen duunni kun kan mudate. Dubbi himaan mootummaa biyyattii Zakkaariyaa Abduraameen akka dubbatanitti hidhattoonni kunneen namoota nagaarratti fuulleffachuudhaan shororkaa uumuudhaaf akka gochaa kana raawwatan himan. Haleellaan kun kan mudate pirezidaantiin biyyattii filannoo irra deebi'ameen erga injifatanii ji'a 1 boodadha jedhameera. Haleellaan qindaa'an kun mootummaa isaanii irratti dhiibbaa uumaa akka jirus Aljeeziraan gabaaseera. Jarman weerara koronaa vaayirasii ittisuuf uggura marsaa 3ffaa labsuu ishee beeksifte. Chaansilariin Jarman Angelaa Maarkel hooggantoota naannolee biyyattii waliin erga mari'atanii booda ibsa kennaniin uggurri sochii haaraan kun hanga caamsaa 18 akka turu beeksisaniiru. Akka Angelaa Maarkel jedhanitti Jarman yeroo ammaa weerarichaan yaaddoo hamaa keessa seenteetti. Namoonni koronaa vaayirasiin qabaman lakkoofsi isaanii guyyaa guyyaan dabalaa kan jiru yoo ta'u hanqinni siree dhukkubsattootaa daran miidhamaniif hoolu mudachaa jiras jedhameera.
Saati diddami afur darbe keessatti namoonni 7485 qabamaniiru. Namoonni 250 ammoo du'aniiru. Germanitti yaaddoo beerara kana daran kan ammeesse gosti vaayirasicha inni haaraan UK keessatti mudatee babal'achaa jiraachuu isaati. Biyyoota Awurooppaa hedduu keessatti yaaddoon wal fakkaataa mul'achaa kan jiru yoo ta'u, saffisni talaalliin ittiin kennamaa jiruu fi tatamsa'inni vaayirasichaa kan wal hin madaalleedha jedha gabaasni BBC. Egaan daawwattoota keenya oduun har'aaf qabannee isiniif dhiyaannee kanneen hangamaa turan qophiileen Piraayim Miidiyaa kaanitti fufuu isa waliin yeroo gaarii.